Godhaa jirtan, jazakumullahu khairan. Akkaawuntiin ustaazaa guddaan hin didee kana follow godhadha. Isinin jenna, dubbii kennatti seenna kaa himata himatama ijoollee wal dhabde lamaan dhufte, sheexana rabbi jidduu jiraatti haa gorra'u. Ustaaza, garam irraa garam eegallaree? Isinumatti achi deebisaa. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Eega torbaanitti rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa fi iimaana irratti osoo gaddan ta'in rabbiin subhaanahu wa ta'ala waliin nu deebise. Nama fayyaa qabuutu bultii namaatillee tolchuuf, jireenya namaa tolchuuf akka barbaaduufillee, osoo asliin kan dhukkubsatu taate, ani dhukkubsadhu taate, jarrummaan lamaan irra gartee himataa fi himatamtuun kan dhukkubsatu taate, yaani waan kanaa hunnaa soonuu jechuudha. Warri TikTokis gartee osoo rabbiin harka quba isinii kannuu baate, ija isinii kannuu baate nun agartan, gurra isinii kannuu baate nun dhaggeeffattanii jechuudha. Fayyaa isinii kannee bifan bimannihi wa fadlihi rabbii waliin nu deebise. Haqni gartee qaamuma garuma tokko jira. Waan ni baasuu deemnuuf warra wal tumee miti, warra wal miidhee miti. Haqa gartee warra wal jaalatu, ijoollee gara islaamummaa dhufte lamaan qaama tokko deeggaruu osoo hin ta'in, obbolowwan keenya kan sabaa fi islaamaati, ijoollee shamarraniiti. Birriin tun innama amwaalukum wa awlaadukum fitnaa jedha. Qormaata, fitnaadha. Birriin gaa xiqqaattus guddoo taatus abbaaf gartee waan guddoodha. Yaani birrii walitti kannan, gartee birrii waan wali kannan qabanii, gartee tikeeta viizaa gara Masrii wal fiduu irratti isiin itti kannitees amante, terraa fuutees amante. Amma dubbiin waan sanitti naaf hin raawwatamne, birriin san hin baane, Sumeyyaa Tasfaayee bira jirti. Gartee waan osoo kakuu kakuu jennuuti, kakuun gaarii miti jira keenya. Waan kana qaamni tokko dhugaa dubbatee yoo ragaa qabatama fide, waa takka dubbii haasofnee turre, asliin san qarraa haasaye, waan dubbate dubbate, anilleen dubbate, namni hundi dubbattan, miira keessallee galle, walii gallee, hanqa namni dubbii tana gama lamatti baasu, birriin isii bira jirti hin jirtu, gareen lama yoomiyyuu nuu miti, nu nuti warri haasawu miti, warri jalaa gartee shakkiidhaan jiraachuun hin barbaachisu. Waan kana isiis qulqulleessinee maqaa isii taaniifillee haqni isii gartee deebi'uudha waan ni haasawaa jirru gartee. So wanni aslii gaafattii hojii manaa itti kennine, intala gartee saba biraa sana tan jidduu tikeetaa fi Sumeeyyaa fi jara kana lamaan jidduu jirtu, gartee tikeeta muramu, viizaa raawwatamu, ka Sumeeyyaanis bira dhayxe, ka birrii gartee transfer godhamte, asliin dubbisii jenneen. Asliin gartee jechi inni gad deebi'an intala dubbisee sagalee irraan finne. Dubbii arraata namni wal dhugoomsa islaamaa gartee qaama isii Sumeeyyaa deeggaruu osoo hin ta'in, Sumeeyyoota lachuu, Sumeeyyaa yeroo jennu Sumeeyyaa Ambootiif Sumeeyyaa Tasfaayee, deemee osoo hin ta'in, osoo hin dhaqin bilbilaan dubbisee, birriin nyaadhamte hin jirtu. Jecha kana namni karaa hedduu hiikkate, ani hin nyaanne, birriin Sumeeyyaa bira jirti moo, birriin qaama biraa bira jirti moo, birriin baate, kana namni akka adda addaatti hiikkata, shakki nama galchiti. Birriin nyaadhamte hin jirtu jechuun maali? Gama tokkoon asliidhaan tikeenni murameenii jette. Tole, tikeenni okay, yoo namaaf hin kennine birrii akkamitti muran? Birrii isiitiin murte? Birriin sana qaama biraatiif gartee ajansiitti nama itti kennamtee jira? Eessa bakki san kan itti kennamte? Kana lammaffaa waliigaluu dinnaan kanarratti akkaawunticha biyya jiru sanirraa statementii fidi jennuun jennaaniin, karaan kunis karaa dheeraadha kan jedhamu ta'e, wal shakkuu eegale namni waliigallee. Duuba gartee eega sanis fiduu immoo hin dandeenye. Jarri lachuu ammaas warri walii matu, tunis ragaa sagalee wayii qabdu, tunis hin qabdu, tunis hin qabdu. Waan nu rakke, tunis ragaa qabatamaa gartee uummatatti as baaftu hin qabdu. Tikeeta ittiin mure kunooti, tikeeta laala, viizaa laala, nambara laala. Taanis waan sagal wooma gartee commentii waan garii waliin haasoftu malee, tunis bilbila hin qabdu, jijjiiradheetti gamanaas jire. Gama jidduu kanatti akka boofa gartee dubura nama seene hin beektanii? Dubura jechuun ta'aa nama seene, yoo harkiste namatti cita, yoo gallakfte nama kuta. Akkana murtii garee itti murteessinu wallaala jira keenya. Birriin jiraachuu isin lachuu ni amantan. Birriin tun maaf galma bakka san hin gahinidha. Kanaaf tunis ragaan qabdu. Yoo gartee qaamni kun sagalee takkaan dubbii zooroo zooroo amaartitti irra deebisnee miti, asli dhayixanii intala tan irraa waraabdanii takkaa kallattiin dubbistanii deemuuf deemti. Yoo ragaan jiraate, intalti sun ee muramte, birriin kan namte kan ja'amtu taate, birrii kan namtee tikeenni kun murame, yoo isiin gartee tikeeta kana fakeillee originalallee ka ergeefi jettee kakattu taate, taanis naan ergine jettee yoo kan kakattu taate, nuyi kan birrii kana deebisu. Jidduutti nyaadhamuun waanuma jiraati. Takka maaf haftii eega tikeenni murameef? Isiinoo fakeii ta'u dhugaa ta'u maaliin diddee haftii? Waliigallee birrii tana Sumeyyaan ni kafalti moo hin kafaltu? Isiinoo birrii ni argamti hin argattu? Shakkii miti. Kanarratti waliin jenna, ragaan qabatamaan waan qaban, intalti deemte biyya sanii baate, waan ni dheyxanii dubbistan, waan ni irraa waraabdan jira? Ummata irratti maaliin gad dhuftan asli? Mubaarakoo maaliin gad dhuftan? Isaaqii fi an silaahuu as jirra. Warra waa murteessu mee gartee jara kana jiddutti warra social media irratti haqni kan nama hundaa ta'e bara amma. Kan nama lamaa osoo hin ta'in haquma gartee nama hundaa ta'ee jira. Haqni bohuma. Kiyya yoo taates haqni kiyyaafis akkanumatti walii lolu. Haqni kun kan namudha waan arrabsoodhaan maletti yoo abbaan hin danda'u hin barbaadu jedhes mirga isaati. Gartee hin kannu yoo ta'es karaa isii nu qabna, ammoo ragaan qabatama nu ba'uu qaba, dubbiin har'a kan nurraa xumuramtu jennee hawwina. Aslii maaliin galtanii intala san bira deemtanii dubbistanii maal isiniin jette? Waan tikeetarra murame Sumeeyyaan birrii kannitee maal isiniin jette intarti? Amaariffaas walumaan dhageenye waliif hiikna bi'iznillah. Akkasii Isaaq dubbadhaa mee maal jettan inshallah dheengadda waan adda addaa deemnee yaadatta. Egaa akkuma isin jettan beellamni keenya har'atti mucaa sana wajjin wal quunnamanii waan jiru adda baasanii dhufuudha. Walumaa galatti dubbiin jara harka jira waan ta'eef Asliidhaa fi Facaatuu harka jira. Garuma isaaniitti waan jarri fudhatanii dhufan nageenye san booda murtee murteeffamuu qabu waliin murteessina jechuudha. Galatoomaa. Tole. Abdii waan jettu qabdaa? No bakka ustaaz isinitti kennanii bara. Amma isin waan dhageessan fidaa isinirra dhaabannee yaada kennan namatti. Thank you. Alex waan jettu qabdaa? Manguddoodha. Follow godhaame warra gastiira jiru hunda mallattoo ida'uu maqaa isaanii balleessaa ustaazallee. Alex. Alex King jettee warri commentii jirtaa? Kingiin keessan dubbachuu sodaate kun nama baay'een sodaata warri commentii gargaartan. Akkasuma dhaggeeffataa irra ammaaf yeroo carraa nu kennitan dubbanna. Okay. Bareedaa rabbi sin haa kabajuu baga nagaan dhuftanii ijoolleen kun hiriyoota rabbi shayxaana jidduu jaraatti haa gorra'u maqaan jarallee wal fakkaataa adeemsi yaallee akka tokko har'a sagalelleen hin jira. Haasofnillee የተበላ ብር የለሚin sunillee hin jira. የተበላ ብር የለሚin hin nyaanne jechuudha. Nuti hin nyaanne jette namittiin isilleen hin nyaanne anillee hin nyaanne jette bakkeen xiqqoo itti giraa nu gale mucattiin hin dhufne namni tokko birrii eega kafale bakka kana nageessaa jedheetiin eega kafale si geessire yoo achi hin gahin fedhuufiinuu haa bu'aata takka baatu yoo waan wayii hin jiraame faayidaa ofii argatanillee taatu deebi'uu qabaadha bakkeen xiqqashoo wal dhabdii fidee jechuudha. Kanaaf immoo akka isin dhageettan ragaallee isiniifinne Amaariffa hin hiikkattanii ani silkii tirfiin qabu facaatuun itti isinii haa banu. Anillee dhugaa dubbachuu waan kanallee biyya kana namni barsiisellee namni nama baay'ee reedduu nama xiyyaaraan fidu kallattii fi alkallattilleen baay'inaan namni biyya kana 95% namni nama fidullee beeku karaa kanallee beeku facaatudha waan ta'eef namoonni as keessa lafa furellee isumarraan fidan waan ta'eef facaatumatti dhiise facaatuun waan namitti hin jedhellee nutti haa himu sagalellee sirfii silkii isa qabaan waa dhageessisu isarraa dhageenya ka facaatu nu gargaari ka waan namittiin siin jettee fi sagalee waraabdee nu dhageesse. Maashaallah. Dura sagalee isinitti banamoo isinumatti malee dura? Tura eenyu dhaqe ni dhayxa immoo bilbilaan namni dubbise eenyu si lamaan? Anaatu dubbise Ustaaz Abu Muaz. Ayyee tole. Okay, anaatu dubbise duraan dursee wanni gaafadhe haaslii san gaafadhe የተበላ ገንዘብ የለም ለምንድን ነው ያልሽው jeen. Wanni akkasii maallaqni nyaadhame hin jiru viizaa fi tikeetatti goone malee wanni na nyaadhe hin jiru jeeni isaatu sirriitti nan faaminii jette nan tarada'inii jette. Kanaaf lammaffaratti maallaqa sumee irraa fuute moo hin fuuneen jeen irraa fuudheetu jira. 220,000 maallaqni hoggusuma dooraalatti jijjiire. Tamaam erga maallaqa sana irraa fuute maaliif mucayyoo tana hin fidinii? Maallaqa sana wanni si kanniteef si bira kaayuuf moo? Mucayyoodhaan fidiif jennaan mucayyoodhaan fidiif na kannite. Duboo maaliif mucayyoodhaan hin fidinii? Jennaan mucayyoon jidduutti ifiif rakkoon wayii uumame akka waan laagabaanoo sittin nabbar heerumuu barbaa heerumuuf deemti jedhaa turanii. Saniif isiitu hafee saba sanitti naan jedhe. Xayyib jeen aniin kun na beektaan isii already isii beekeetiin jira namitti. Silkii isii oggoon na jaana balbaluun jaamanii wal barree wal beeknee jira durallee wal beekna. Maallaqa kana wanni isii sii kanniteef akka isiin mucattii fidduufi erga mucattiin fidin akka seeratti silaa maallaqni ni deebi'aan jeen. Wanni silaa deebi'u ni deebi'aa deebi'uu qabaan jeen fakkeenyaaf amma 220,000 san guututti beekaa arabni hin fudhatu. Yoo haqa dhugaa san dubbanne amma akka mataa kiyyarra dhaabbadhee yoon dubbadhe 220,000 san guututti arabni hin fudhatu. Maaliif yoo jette amaartittiin tun arabaaf hin daleeydu bar mataa isiitiif daleeydi bar araba kanarraa fayyadamti malee. Maallaqa san akkasii paarsantii muraasallee ta'u deebisuu qabdaan jeen. Wanni kun gaafsan hafee naan jette. Gaafsan hafee ammaan tan akkaan itti deebisuus hin beeku. Gaafii kana gaafsan maa nan gaafatini erga amma amataa fi waa teessan maaliif na gaafattanii naan jette. Sani yoo dandeesse hanga dandeessullee deebisiin jeen. An maallaqa kana guututti Arabattiin kannee jira jette isiin ni kakatte. An amma akka nam tokkotti asirratti naan fudhatamne. Tokkoffaa Sumeeyyaan Tasfaayee maallaqa kanatti kanniteemi guututti irraa fuute. Erga mucayyoon hin dhufin akka fedhellee ta'u bar numaa ture walitti aanaa mire. Jara ambaarra jara ambaa san gaafattee hanga ta'ellee wayii deebisaa irraa fuudhuu qabdiin jaan akka nam tokkotti. Tokkoffaan kana lammaffaa immoo Sumeeyyaan tunis erga itti kannite hoggaa 2 guutuu callisuun sunis an akka kiyya dogoggora wa gaafataa jiraattullee hin beeku. Sagalee itti isinii banuu ustaaz dhiifama naasoo onlaayinaa kanallee hin beeku ustaaz sagalee itti isinii banuu tajaajilu. Sirraa dhagama bara ummanni hundi ragaa dhaggeeffachu waan ni deemtaniif qaama waan kana raawwatamu birri na kadhate Amaariffaan jechuma natti kan namni hundi እኔና ሱመያ ሄደን ገንዘቡን ልምድ እሺ haa dhaggeeffatu. 2220 ነው። ሁለት ከ40 አይደለም። እኔ እና እሷ ሄጄ ነው እኔ በእጄ ቆጥሬ ተረክቤ ወደ ዶላር የቀየርኩት። ገባህ? በደንብ ነው የማስታውሰው። ሁለት ከ40 አይደለም። ቪዛውንም ካርዱንም የአየር ትኬቱንም ጨራርሼ ለሱመያ ሰጥቻታለሁ። ከዛ በኋላ ቀረች እኮ ብላ አበላሸች፣ እንደዚህ ያደረገች ብላ ነገረችኝ። ሌላ ከዚህ ውጭ ብር ሌላ እጅ በእጅ የተሰጣጡት ካሉ ሁለቱ እኔ የማውቀው ነገር የለም። ይሄ ብር ግን 2 ከ20ው እኔ በእጄ ወስጄ ወደ ድሮ እንትኖች ሶማሌዎች ጋር ሄደን ቀይረን ነው ሁሉም ነገር የተጨረሰላት እንጂ ሌላ ብር ምንም የሆነ ነገር የለም። በራሷ ችግር ነው ልጅቷ ቪዛውንም ወላ አየር ትኬቱንም ያበላሸችው። እኔ እንጃ እኔ ሱመያ ላይ ችግር አለ ብዬ የምለው ነገር የለም። ከተነገር ይቺ ልጅ ይህን ያክል ብር ተበላሁ ካለ ለመጣት isinii bana. እና ይኸውልህ ሀቂቃ ማለት ነው። አንተ ሙስሊም ነካ ሀቅ ሀቅ ከተነገር ይቺ ልጅ ይህን ያክል ብር ተበላሁ ካለች እንግዲህ ይመስለኛል ከ2 አመት በላይ ነው ይሄ ነገር አስታውሳለሁ። 2 አመት ከምናምን ነው። ይህን ሁላ ጊዜ እንዴት ነው ልትቀመጥ የምትችለው? ሀቂቃ የራሷ ችግር ባይኖርባትኝ ሱመያ በላችኝ ካለች እንዴት ነው 2 አመት አንድ ብር ያለ ጉዳይ ሲጠፋ ያማል አይደለ? ታውቃለህ። እንኳን ይህን ሁላ ብር ነገር ማለት ነው የራሷ ችግር እንዳለባት ሁሉም ነገር አሁን እዛ ጋር ያለው life ዋ ወይም አላቅም ሌላ ችግር የውስጥ ችግር ካለባቸው እነሱ አላቅም እንጂ ይሄ እንደ issue ሆኖ ዛሬ ላይ የሚነሳበት ነገር አይደለም። ምክንያቱም ራሷ እንዳበላሸች ታውቃለች። የቀረችው እሷ ናት። ከዚህ ቢሆን ችግሩ ሳትቆርጥላት ሳታስተካክልላት ቢሆን okay ትጠይቅ። ላኪን ግን ተስተካክሎላት ራሷ ናት ነይ እያለቻትኝ እንደጨረሰች እየነገረቻት ነይ እያለቻትኝ የሆነ ነገር ተፈጥሮ እንደነበረ ልታገባ ነው ምናምን ብቻ የሆነ ወሬ ሰምቻለሁ። እንደዚህ አይነት ነገር ባልሳሳት ማለት ነው። እንደዚህ አይነት ነገር እንዳለ ነው የማውቀው። እና በጣም ደከመኝ። በጣም ብዙ ሰው ጠየቀኝ። ምንድን ነው ያ ልጅቷ እስከዛሬ የት ነበረች? 2 አመት ከምናምን 2 አመት ከምናምን ይሄን ሁላ ብር ሀቅ ካላት ያበላሸችው ነገር ከሌላት እንዴት ዝም ብላ ተቀመጠች? ራሷ የራሷ ችግር ነው። ምንድን ነው የምትፈልገው አሁን? አልሙሂም እኔ አሁን ሰሞኑን ኢንሻአላህ አላህ ከፈቀደ ወጪ ነኝ። ቃል አልገባም። እኔ አሁን ይሄንን ነው ያንን ነው ብዬ ልረዳትም የምችለው ነገር የለም። ቪዛ ከተቆረጠ ተቃጠለ፣ ከተሰራ ተቃጠለ፣ ከተቃጠለ ተቃጠለ ነው። የአየር ትኬትም እንደዛው ነው። ምንድን ነው ልረዳት እኔ የምችለው? Okay, sagaleen si kun asirratti dhaabbata. Abumaas. Asirratti waan inni isii gaafadhee jira beektaan ni cinaa kan taamile carraa haasa'u. Ee, carraa isinii kanna waan kana akkamitti haasessite? WhatsAppiidhaan bara already WhatsAppiidhaan. Okay, bilbila. Bilbila normal narraa kaasuu diddeeti. Gaafii an gaafadhe WhatsAppii sagalee kiyya banuun barbaanne malee gaafii an gaafadhe illee ni jira yoo barbaaddan aslii guutuu sitti ergee ni jira na fakkaate. Dirqeen qabu waan dhufu waan dhaggeeffadhe. Wanni isii gaafadhe maallaqa akka deebistu hedduu mormaan isiin ture beektaan. Seeraanillee sirraa hin fuudha. Maallaqa kana seeraanillee sirraa hin fuudha. Yoo Sumeeyyaan sirraa fuutee jiraatte illee natti himi Sumeeyyaan fira kiyya rakkoon qabuu jechuudha isii qabee. Ijoollee fiidi rakkoota kan qabu Sumeeyyaan sirraa fuutee illee natti himi jedhii kakattee kakattee jetti wallaahi laa jettee kakattee isiin. Nama Islaamaati na fakkaatee afaan jaraa qaaqti malee. Akkas jetteeti didde macarasha irratti. Okay. Tole jechuun Isaaq jirtu ummata kanaaf warra afaan gartee maal jettanii warroottan gartee Amaariffaa irraa gartee walaba ta'es wantoota kana guutuu isaatitti waan dhageessan kana intalti sanuma dheengadda Sumeyyaan qoy eenyu dubbachuu jira mee dhaabbadhaa haa dura ummanni waan inni jedhee waan kana hin haasoytanii bara. Ana dubbataadha. Qoy qoy. Dubbataa bara. Dubbataa waa dhageen dubbiin teessan hundi kitaabni waan nu galee waan irra deebitanii miti. Birri no kanni ta'e fuute jechuu, birriin tun eessa deemtee harkasii jirti moo dheeyite natti hin kennin osoo jette, birri amma waan naa gale birriin dheengadda namni nyaateen jiruu jettu sani isiinis Sumeeyyaa irraa ani fuudhe dabarsee jechuu, akkasuma miti asli eeka hin nyaanne. Ittiin hojjannedha. Itaballaa birri Akkas. Yeellam. Aaw, ani hin nyaanne, obboleeyyan koo, ani hin nyaanne, birrii hin nyaadhe hin jirtu, fuudheetiin kun dubbatte isinuu wanti keeta wanni kun amata lamaa dura arra akkamitti deebi'anii gartee irra deebi'anii mucaan tunii fi Sumeeyyaan intalti Amaartittiin taatus tuni rakkina jidduu jiru silaa namni rakkina jidduu nan gaafatina wooma kana dubbachuun qabdu, silaa waan jiru dubbattee jira keenya. Mee akkasi Izaaq waan asirra dhageessee fi waan ragaa dheengadda gaafatamne waanni kuni maaltu isin irraa murtaa'e? Sumayyaa Amboo deebi. Deebisaa Sumayyaa Amboo. Sumayyaa deebi. Nuti maallaqni kee hin jiru jechuutu jiru. Maallaqni kee Sumayyaa bira jiru qaama lammaffaa irratti kan namuu naa gale jira keenya ammaan. Asirratti egaa amma wanti nuti murteessuu dandeenyu badiin eenyuun bira jira kan jedhu qofadha kan nu murteessuu dandeenyu malee maallaqa yoo ta'e jedhee bakka qaqqabateera. Badii kana eenyuun bira jira kan jedhutti murteessu yoo ta'in ala isa kana immoo gaamee anis anarra hadha baay'ee waan barbaadinaati. Ee, kanuma abdii jirtu. Jirra ustaazi. Salaamu alaikum. Amaariffaa kana tafsiira itti godhaati waan nu gartee isinii galee fi Ilaa. sammuu biyyaa teessanis akkuma adda addaa yaadu jirra malee. Ustaaz kiyya, wallaahi dubbiin akka foon jabbii afaan nama qaba. Mucaan haqa qabdi. Lachuu haqa qabu. Sumayyaan tasfaa yarrafamaa jirti. Isheen kun immoo birrii dhabde. Achi deemuuf birrii kana kennatti achi hin deemin hafteetti. Amma birriin hin nyaatamne kan jedhe ifa nuu galee, amma dheengadda baay'ee baay'ee rakkoo keessa galaa turre. Sumayyaan birricha hin nyaanne akka amma kakattee mucaan himtetti. Amma laan gaaffiyan.